waaye misooma irratti badhaasni akka ture hordofaatiin turtanii waaye misooma kana irratti haasaa taasisaa turanii akkasumas badhaafama ture badhaasa sana irratti namoonni hedduun dargaggoonni akkasumas haadholiin badhaafamaniirani badhaasa sana irrattis nutis gammachuun guddaa nutti dhagaameera gama fayyaatiin immoo nutis warra badhaafame kana akkamiin fayyummaa isaanii eeganii itti fufiinsaa fayya buleessa akkamiin akka ta'an har'a irratti mari'annaa jechuudha waaye harmaa irratti har'a asitti dhufanii waaye harmaa irratti dhimma kanarratti yaadaa fi gorsisni kennuudhaaf kan argaman Dr. Taaddasaa Ejjataa Specialistii wal'aansa dhibee baqsanii wal'aanuti Hospital Referala University Amboo irraa iddoo kanatti argamaniirani baga nagaa nuu dhuftani. Anaa dhufu jenneerra. Hayyee yeroo kabanyee sa'aatii kanatti hin argamne haa ta'u garuu sa'aatii kanarra eegalleetti waa'ee kanarratti mari'an. Mee harma jechuun yookaan harmi dhiira irrattis dubartii irratti hin argama dhiiraaf maalidha dubartiidhaafis maalidha mee haa mari'annu. Harmi akkuma beekamu dhiirarras dubararras hin jira hamma umurii dargaggummaa gaanittillee yeroo baay'ee adda adda baafamuun hin danda'amu garuu dhiiraaf dubararratti garaagarummaa cimaa qaba dubartootaaf harmi isaanii bareedina isaaniiti kan itti wal hormaata qaama wal hormaata isaaniiti waan baay'eedhaaf kan itti fayyadamanidha jechuudha dubartootaaf harmi. Mee harmaan wal qabatee dhukkuboonni dhufuu danda'an maalfaatu jira? Dhukkuboota kanneen hoo akkamiin ibsina? Egaa dhukkuboonni harma wal qabatanii dhufan gosa baay'ee qabu. Isaanis akkaataa wanta dhukkuba sana fiduun garaagarummaa baay'ee qabu. Kanneenis dhukkuba harmaa kana bakka lama guguddaatti adda adda baafnee ilaaluu dandeenya. Isaanis dhukkuboota kaanserii ta'anii fi dhukkuboota kaanserii hin ta'in jennee bakka lama guguddootti qooduu dandeenya jechuudha dhukkuboota kana. Dhukkuboonni kaanserii hin taane kan jennu immoo deebinee bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Isaanis dhukkuboota infekshiniidhaan dhufanii fi dhukkuboota infekshiniidhaan ala dhufan yookaan immoo haaluma guddina harmi piroosii harmi dubartii tokko keessa darbu sanarraa kaanii kan dhufanillee ni jiru. Isaan kun bakka adda addatti qoonna jechuudha. Gara dhukkuba kaanseriitti immoo yogguu deebinu kaanseriinis immoo bakka lama ciccimaatti baafnee ilaaluu dandeenya. Isaanis isa jalqabaa sadarkaa jalqabaa yookaan nan invaasiif jennee warroota fudhannuu fi warroota invaasiifii ta'an yookaan immoo qaama sana irra darbanii keessa faca'anii bakka adda addaatti deemanillee jennee adda baafnee ilaaluu dandeenya jechaadha. Kanaaf walumaa galatti dhukkuboonni harmarraa ka'an akkaataa isaan fidanirraa kaanee wantoota baay'eetti qoonnee ilaaluu dandeenya. Mee fakkeenyaaf haati takka dhukkuba harmaa mallattoo akkamii qabattee gara keessa dhufuu dandeessi yookaan mallattoo akkamii godhachuu dandeessi? Egaa haati tokko dhukkuba harmaa gosoota adda addaa qabattee gara buufata fayyaa tokko yookaan nama tokko dhufuu danda'u. Isaanis yeroo tokko tokko dhiitoo ta'uu danda'a. Dhiitoowwan gara adda addaatu jiru. Dhumtichi irra jiru sunillee jijjiiramuu danda'a. Yeroo tokko tokko immoo harmi sun wal caaluudhaan illee dubartoonni yerootti isaanii baay'ee emotionaalii illee ta'anii togguutti dhufan ni jira. Kan biraa immoo harma isaanii irraa fiixee harmaa sana yookiin keessa galullee ta'uu danda'a. Deebi'ee immoo fiixee harmaa irraa kan bahu ta'uu danda'a. Yeroo tokko tokko immoo guutumaan guutuutti dhokachuu illee danda'a. Kuni yeroo jalqaba harma irratti wanta mul'atanidha. Yeroo dhukkubni sun immoo gara malee itti cimaa deeme immoo qaama keessallee faca'ee dhukkuboota mallattoowwan adda addaatiin illee carraanitti isaan dhufuu jiran jira jechuudha. Mee amma fakkeenyaaf keessattuu isa giraafii yookaan paawerpooyintiidhaanis agarsiisuudhaaf qopheeffatanitu jira. Dhukkuba harmaa bifa kamii qabatteetiin haati tokko kan dhuftu yeroo ishee akkasiin dhufte immoo ishee akkamiin ilaallaa mee mallattoo akkamiiti kan jedhu asirraa ilaalaatiin jira. Mee asirraa yogguu ibsamu mee asumarteessanii mee maal akka ta'e daayirektarii keenyas ibsaatiin ifa akka ta'uuf mee hawaasaaf ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma sila jedhe dhukkuboonni harmaa kun bakka lama ciccimaatti qoonna dhukkuboota kaanserii ta'anii fi kanneen kaanserii hin taane jennee adda qoonneerra. Isaan immoo warroota infekshinii garaagaraan dhufan jenneerra. Kanneen immoo infekshinii odoo hin ta'in haaluma guddina harma tokkootiin dubartiin tokko dhalatanii sadarkaa
darga gumma gahani hamma dakani dulloman yokan postmenopausal sajen sana sadarka ganit jijiramot addada tujira jijiramot adfan sanan isan kun wara kanserin tani jinet qonna jechud yogugara kanserit dunmo isan kunmo worota qama sanake sen focane fi worota qama sanake focan jinetin gargar babna woroni qama kes focane kuni basement membrane kan jedamu jira selotum tis yoggu woloran woloran rumaharmar jechu yoggu sana warri kunin fofocane chal isa kesi primary malignant ida chal sage san debar cancer yo kan daranyu sana brangenye chul isan kunimmo yirot qama kes focan harma kes ta udanda qama bratille yoggu san wal dadderman ta udanda aychu akuma jedne infection ida woron dufani irrejiresani infection ni bacteria tin kan san dufani isan kun mo kan san argama yero baye dubarto ta harmos yero jal qabati fa woro ta dan kan ratin bayeta dubarto ni kun malatto addadati dufu dandaw harmisani ita udanda dimachulle ndanda wana dadarra dufu danda acha da bacteria dan kan nolor hidradenitis worje da man kun mo woro ta nano tanecho tete konjiru nano fita armara yogusan infection ummatan jechuda gara nan infection yoguf dumnimo fibroadenoma baye komani wonta te okanimo yoro baye kamulatu ita damu techo dorto ta kesatu murisani kudashani angadi demishani taut baye komani da jechuda fibrocystic changing kunimo dubarton ala sadarka darga gumma rahamada kanito sadarka lagunsani da abati dullomanit jijirama dufuda dimedetu dita udanda wana kabishan ku fatu danda wan baye altokume bilbilatu jira isakan akkanan graphics dan ibsatin irati mariyana tor bilbilkenya 0221119563 irga gawaba 8331 akkanu bilbiltan ammas isirra debine sinaferra toleme asraime isa fibrocyst change yohan jijirama dagna ukam masha har marra he dufu kan jedu jenner isa infection yo kan infection da walin qaban garu kan cancerin tane isa benign yo kan cancerin ala kan ta yin eyo etufu dandin eshi kambra papilloma awa demo tanse demo papilloma kan jedu kuni yogu selonni qafit har marra jiran yogu sangu guddatan gara qama kesat tu bon har marra annan fidanito gar alatte basan keset kan guddatani da isan kun mo yoggu cufan yokan mo normalian tane yoggu selon sun umman kan umamuda inni kan bra aberrant change of normal development evolution of the breast kan jedo inni kun isa kuma fibrocystic change kana yelqabara kaase jijirama dufadeem guddin harmarach fayumarmach kan bra phalloid tumor kan jedo mujira ፋሎድ ቱመሪን ኩንሞ ይሮባይ ካንሰሪ ዳ ካንሰሪ ይሚቲ ገሩ ይሮ ተኮተኩሞ ገራ ካንሰሪ ትጅጅረሙ ጥራቀባ ጀቹና ሀርሚ ባየ ጉደተ ይጉ ካን ካንሰሪ ዳ አላተይ ካምብራ ወረ ካንሰሪ ታን አኩማማ ፉለ ካነረት አርግኑ ካን ካንሰሪ ታን ካነ በከለመት ቆኒ ራሳንስ ዳክታል ካርሲኖማንሲቱ ከንጀደሙ ኩኒ ቱ ኡጁሞዱማ harm bakka ituma muraba aseto kan alto kume bilbilajira itribina hello hello akam jirtu fayada wala barannu ayye anka sin jama haye halmo ko ke setti wan jijaba wi metti dagama tole harm ke yero esra iddo kamira khaysa sara khaysa khaysa jidura ሀምም ቱሬረ የሮን እንይበት ይሮ የሮን ሩፋት ይሲ የሮ ጆለን ለሉይቱ ሀኑማን ጋፈቹ ብርባዴ እርገ ሲምቦዳይም በደሞ አቹማን አከስማን ትፉፋ በደይገስ ሆደ ኡሪ ኬሚካ ዲተ ሚሸል ቶሌ ሲዴቢያ ኦርዶቪ አየ isa kan ifsati bodes kan gafatan ke nyigafatu swanjiruf ishefis nipsinai chu umulini shidid demishani itawtu baha iroho suba me isa kan ke sagalchina akamin gursina bod kan jedu tidim kanafu kan ifsadim ato ega bakat dabanni waye worra cancer ita ankanati akuma selajenne worro ta garajal qabanan invasive ita inkana primary malignant ita iroba yechun
jarri kun si yerot yallamne ta nan gara carra carra san gara cancer ti jiramu kaban olka dai chuda kanaf san kuni cancer yar mati warant di ta war riski ta anida invasive origin numo akuma fula kanar arginut qama ke sawra foca basement membrane origin sana rakan darbani gara qama wakinar matis qama biratis foca ulle woro tadanda sadar sadar kan focaan kan focaan yero baye tanachota lymph node woro jeda man kana level qabata ni woro tanachota ma esas hak jala jirani arka jala jiran yero tokotokomo woro sumbo jiratin ke se jiran tille gut san focaan jirata jechu kanaf isan kuni war cancerita o kan daranyo de jennian achu me am fakenya ke satu jechu da ha ishe gafatun te nyagafat umurin ishe ku didemishani ita wotu jiddu timulata kanjede me ita kana hati takka ita qabatte gudufte ita kanino qonne lalu dandenya ita ankuni akuma jenne itong kun kanserira ta udanda kanser warantanira ta udanda jenne dur addaqonnera kambra ita ankuni yero addada yero tokotoko amma kuma hati amma nugafat jedanitti yero ulfa yero nosi subahajid konimmo umurin sani wagadi demishanida akuma selajenne worri kuni gara fabiro adino ma kanatti kandemanida sababinsa umurin sala umurin shelle gara digdemishaniti yero qamni sani altokot duna bilbilajira hello hello akam jurtu fayya jurtu akam naga fayya dan fayya da wala barannu sarkun jaman umurin ke naga fayya da me doktora ojina sa ayesha hello hello kun naga galata waqa ayya arma kanaratti dige to kotto mal jetter arma dige kanaratti dige to kotto dige en gara da wechu yero gara da kabdan fin tumaratti eh na dukuba khaita gan nabira khara khaita gan nabira fi to na addate aha ino ura ta kawate dukuba waqa ta undan do dige dufana ti amma tamman dige en qama dige dumle ito ni kaba ito ni kaba fitu maratti itaa fitu mo qofarratti fitu mo qofarratti diita fitu maratti ni itaa ni addaata le bikkensan in addaata yero de raasan ratureera ture ammam tureera amma jeta digee jira ogasa digee jira jeta digee jira ammo sita jirtu war ay amma garaa qaba male uskan garaa qabdu erguma garaa da qabatani tiidufe erguma garaa qabdu tiidufe male kan jira fayyaa qabu aa taawish Davis anu ida tolles haye amma gafi lamani tol fakkata nami tokko ita qabate ita harma qabate isa kana qoqodni lalatinyir isa ita qabate ita dukubbi qabuf dukubbin qabni ratti damne ega akuma selejenne haade kuni laman sani yu garada qabu san durenu gafatan yero hosisanida san kun mo yero garada mu changara jirtuda maanni wanti kuni yero garana majiru kana hormonin indabala hormoni kanjedam qama kenye kesa kamadu hun indabala estrogen wanti jedamu estrogen fi progesterone kanjedam kun indabala innimmo selonni harmasun akka guddatan goda kanaf entidi amisanin dabala ukubin lesant dagama kana kana walqabate tida hormoni sanafan walqabate ti jecha dama lesanu gafatan kana fayumma hala yero walqabato yechu kun physiological change won tejenu da yechu na male atasan lamanunuti manit wanti kun wan kanseri da walqabatun fakkatu garumo wanti kun yero erawan san retref diemanito garamana yala oge safayati na asosisunimo undumarra yinfilatama jechu me ita kana gara dukubif dukubin qamni jenne addan qodu dandenya isalalo ita kana bakalamatti qonne lalu dandenya akuma jette dukubi yorra qamani fi dukubi yorrin qamne nijiru dukubi yorri qamangun yero baye malra physiological change ta udandaw infectious cause ta udanda dukubi yorri qamangun jechana wor dukubin qamne mo yero baye rajiresa dukubiyan qamne ito jajjabatan harma ke sejiru rajiresani kanseri okin daranyo sejinu kana fana kawol qabatulle tawudanda akuma researchon addadalle argisisa yero baye harka dibake sam
yeroo tay survey way yookaan researchii hojjetamee ture naannoo Tuggur Ambassaatti researchii sana irratti naannoo 75% all kan ta'u dhiitoo dhufe sun dhukkubaan qaban. Kanaaf dhiitoo dhukkubaan qabne taanaan dhiitoo jajjabaataadha taanaan yeroo dheeraa kan ture taanaan haadholiin kun yeroodhaan gara mana yaalaa deemaniitu yaalamuu qabu jechuudha. Inni dhukkuba qabu kun immoo irra jireessi isaanii yookiin qaamni isaanii rukutamee ta'uu danda'a. Yogguu ijoollee nootullee qaamni sun yookaan fiixeen harmaa sun dhohee madaa'ee waan akkasii ta'uu danda'a waan ta'eef yeroo dheeraan turan warroonni dhukkuba qaban kun yoo yaalamanis fayyuu wanta danda'anidha jechuudha. Amma fakkeenyaaf dhiitaa ta'ee warreen sarkilii yookaan marsaa laguu wajjin wal qabatanoo itti deebiname isa kanaaf toorarra namni jira. Heloo. Akkam jirtu? Fayyaa jirtu? Nagaa galatu. Fayyaa. Walaabarru eenyu jedhu? Birra Baadiyyaa. Waan jedhama Guddina Gujii Aanaa Oddoo Shaakkisoo Tirra. Hayyee doktora wajjin gaafii qabdan itti fufuu dandeessu. Ayishee. Heloo doktor. Heloo. Waa'ee armaa kanarratti. Ee. Haati takka deessee kaatee oduu harma oosisaa jirtu. Deessee kaatee? Oosisaa oduu jirtu eenyuu harmi kun darbee daa'ima natti deeffate jettee harmi kun ni ta'a. Oduu hoosisaa jirtu daa'ima natti deeffate jettee hoosisaa oduu jirtu harmi kun deebee hiita'a. Hiita'e kun immoo deemee harmi baharu kun gara malaatitti jijjiirama. Malaatti jijjiirame yoo yaallamellee haga tokko furmaatan argatu. Deemee madaa godhatee eenyuu karaa saniin ba'a. Deemee ofuma isaati immoo fayyaa yoo fayyee eenyuu lammata yoo deebite deessullee garuu sun fayyaalee summa. Wanti kun harma daa'imu daa'imni yoo hootu natti deeffate jettu kanarraa uumama moo dhibee biraati inni kun? Tole isin deebi'an. Hayyee. Asiin duras gaafadheera. Marsaa laguu wajjiniidhaan dhukkubbiin dhufu hoo yookaan dhukkubbii yeroo sana dhiitoofni dhufu sun hoo akkamiin laallamaa kan jedhuu fi isallee kanallee walitti qabnee deebifna. Egaa yeroo lagu harmi akkuma gadameessa sadarkaa laguu faana yeroon itti guddatu jira yeroon itti deebi'ee xiqqaa tura yeroo guddatu sana immoo dhukkuboonni namatti dhaga'an kan akka nama harkisuu kanallee. Dhukkuboonni cimaan illee yeroon itti mul'atu ni jiraata. Kanaaf kun maalirraa ka'etti hormooniin qaama keessaa waan dabaluuf hormooniin kun istiroojiinii fi piroogestiroo wanti jedhamu kun qaama keessatti hin dabala. Inni dabalu kun immoo maal ta'a? Seeloonni sun akka baay'atan qaama keessatti filuudii yookaan dhangala'aan illee harama keessatti akka baay'atu godha. Qaamni sun hin harkifama jechuudha. Yeroo tokko marsaan laguu yogguu darbu dhukkubni sun hin darba. Maal jedhama saayikilik mastaaljaa yookaan immoo naannee dhufu dhukkuba harmaa jedhama. Kun yeroo baay'ee waan isaan irratti dhiibbaa qabu fiiziyooloojikaalii wanta jennu sanadha waan ta'eef jechaadha. Kun yeroo baay'ee dhiibbaan qabu yeroo dhufu sanatti wantoonni godhaman jiru isa gochuudha. Yaalli wantoonni kanaaf godhaman jiru waan ta'eef. Isa asii gujiidhaa gaafatan kanas? Isatti wagguu deebinu naannoo gujiitti kan nu gaafatani. Yogguu harma hoosiftu harmi sun hin dhiitaa. Dhiitoon sun immoo deebi'ee hin dhoha malaa kuufata. Malaa kuufatee malaa sun illee fayyuu kan jedhudha kan isaan nu gaafatanii. Kanaaf kun koomaan yookaan immoo beekamaadha yeroo baay'ee dubartoota hoosisan irratti. Mucaan itti deeffatee yookaan immoo mucaan afaan mucaa keessa wanta bahu sana qofa odoo hin taane yogguu mucaan sun oduu fiixeen harmaa kan dura kaase hin madaa'a. Baakteeriyoonni afaan mucaa keessa jiran deebi'ee immoo baakteeriyaan naannoo qaama harmaa sana jiru yogguu mucaan sunootu gara harmaa sanatti galuu danda'a jechuudha. Tokko kana. Kan biraa harmi tuuboowwan adda addaa yookaan immoo ujummoo harma aannan sana bakkatti uumamurraa seesee fiduu hin qaba. Inni yeroo baay'ee inni cufama yeroo tokko tokko. Ujummoon sun yogguu cufamu maaltu ta'a harmi sun iddee sanatti akka kuufamudha. Harmi sun yogguu kuufamee yeroo dheeraa turu mucaan sirriitti hodheetu hin baafne taanaan maal ta'a achirratti infekshinii baakteeriyaan kun wal horaa jechuudha. Inni gaafa wal horu deebee hin dhiitaa achumallee malaa ta'a maal godhaa hin dhoosaa jechuudha yoo mucaan sun. Dubartoonni immoo waan isaan dhukkubuuf harma sana nuusisan
kun immoo maal godha yogguu sana dhukkubni sun akka deddeebi'ee deddeebi'ee sanatichi maa deemu godha jechuudha. Hoosisuu dhabuunuu hoosisuu dhabuunuu inaammeessaa. Garuu wal'aansaa fi yaala dhaqanii fudhatanii hoosisuun hin danda'ama. Ni danda'a. Al tokkumee bilbila jira. Heeloo. Akkam jirtu? Fayyaa jirtu? Nagumaani. Fayyaa walaa barru? Jirra hamdiilee gee. Hayyee eenyu jedhamtu? Fasii Ammaammad jedhama. Hayyee adde Fetiyaa. Tole doktora wajjin haasa'a. Heeloo. Fatiyaa Ammaammad jedhama. Eshi mee gaaffii keessan tuffa. Heeloo doktor. Heeloo. Nagaa galata waaqa. Jirra hamdiilee. Maal sin dhukkube? Gaama waa'ee harmaa kana gaaffii gaafachuu barbaanneeti. Eshi. Ijoolleedha hiika qaba. Ijoollee umrii akkamiiti? Ijoollee umrii 19. Umrii 19 eshi. Umrii 19 yaalallee yeroo baay'ee deddeemteeti niyoomaa boonnoo arganne. Amma irra tureera? Waggaa tokko ol irra tureera. Eshi. Hiika qaba amma bakkee bobaa jalattitti. Bobaa jalattis dhiitoo qaba? Hin dhiitaa bobaa jalatti illee dhiitaa harma gubbaatti illee dhiitaa. Eshi. Maal inni garam deema kan jedhu gaafii isin gaafachuu barbaadu. Dhiitoon kun badee kan fudha moo yeroo dhuma hundayyuu jira? Hin jiru. Yeroo hundumayyuu hin jira. Eshi. Hundaduyyuu dhiitni sun. Eshi haa ta'u. Yaala deemtaniitiin waan achirraa fudhatame wal'aansaaf jedhamee jira? Hin jira. Kennameefi jira omaa irraa baduu hin dandeenye. Tole isni deebi'a. Umriin ishee 19. Waggaa tokkoof irra tureera. Ilaallamtes jirti garuu hin baane. Sanam lammataan immoo bakka hiitaa maharmaa sana madditti immoo isa xaxnacha gara liinfii yookaan naannoo bobaa irratti baheera. Isa kana meeqa akkamiin ibsina? Kuni gosoota karaa lamaan laaluu dandeenya. Suma kanallee akkuma sila jenne. Umurii ishee fudhanne mucaan kun waggaa umurii 19. Dhiitoon kun immoo waggaa 1 tureera. Dhiitoon kun bakka 2 jira. Harmarra hin jira. Bobaa jalallee hin jira jechuudha. Dhiitoon kun waggaa 1 oliif tureera waan ta'eef yoo akka umurii isheetti ilaalle sadarkaa umurii kanatti yeroo baay'ee wantoonni harmaa kun kaanseriin harmaa kun gadi bu'aadha sadarkaa kanatti. Gadi bu'aadha jechuun immoo dhibbaan dhibbatti hin jiraatu jechuu miti. Ammisaa xiqqaatu malee namoota tokko tokko irratti argamuu danda'a jechuudha. Kanaaf bakka 2tti dhiita'uunsaa kun waan biraa argisiisuu danda'a. Akkuma ati amma jedhanitti mana yaalaa deemaniiru qorichillee kennameefiira naan jedhanii turanii. Kanaaf maanni sadarkaadhaan wanta kana qoratamuu barbaachisa. Bakka 2tti dhiita'uunsaa kun irra jireessa immoo gara bobaa jalaatti dhiita'uun kun waan ulfaataa ta'uu danda'a waan ta'eef yeroodhaan laallamuun kun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Qorannoowwan godhaman gara boodaallee laaluu dandeenya gosoota adda addaa qabu. Ani hakimni laaluu hin jira. Achirraa immoo waan akka altiraasaawundii yookaan immoo maamograaf wanti jedhamu hin jira. Isaanillee laallamuu hin jira. Irraa fudhatame marfeedha yookiin citee fudhatame illee kan laallamu hin jira waan ta'eef kana hundumaa erga laallamee booda wanti sun maayini kan jedhu adda ba'ee laallamee yaallisaaf godhamu gizeedhaan yaallamuu qabu jechuudha. Kanaaf kan mee amma walumaa galatti jechuudha. Walumaa galatti harma hiitaa fi dhukkubbii qabattee dhufte. Isa dhukkubbii qabuu fi isa dhukkubbii hin qabne jennee addaan baafneerra. Inni dhukkubbii qabu baay'een isaa infekshiniidhaan akkasumas rukuttaadhaan isa binaayin yookaan isa dhukkuba kaanseriin hin taane salphaa ta'e. Jennee addaan baafneera. Inni dhukkubbii hin qabne immoo hiitaa ta'eeti. Dhukkubbii yoo hin qabaan harka 70% ol dhukkuba kaanseriidhaan akka wal qabatu jenneetiin jira. Keessattuu ammoo warra dhukkubbii hin qabne hiitaa ta'anii dhukkubbii hin qabne isa umuriin isaanii jidduu 30 gadii jiran kanneen isaan kanneen mee haa laalluti. Maali isaan mallattoo isaan qabatanii dhufan carraan isaan wal'aansi isaan taasifamuuf maal akka ta'e? Egaa warroonni umurii isaanii gara gadiitti jiran kuni warroon dhukkubbii hin qabnedha. Anatti gaafatte yeroo tokko tokko faabiroo adinoomaa wanti jenne sun dhukkubbiidha hin qabu. Amma ta'e dhukkubbii qabaachuu danda'a garuu dhukkubbiinsaa kana qixxee miti. Harmumti isaanii karaa lamaan jiru wal caaluu danda'a. Yeroo tokko tokko immoo fiixeen harmaallee eeguun gadi galu jiraachuu mala.
uumamaan leewwan takka si jiraachuu mala waan ta'eef haati tokko maal gochuu qabu yeroo waan takka kanaa kun isaan muddate hakima yookaan immoo ogeessa fayyaa naannoo sana jiru haasofsiisanii wanti godhamu sun sana booda wanti godhamu sun adda baafamuun barbaachisaadha jechuudha. Dhukkuba waan hin qabne qofaadhaaf tiisuu hin qabnu jechuudha. Tolemmee maaltu mee dhukkuboota harmaa kanaaf saaxiloo ta'ani? Isa jedhu daataanis qopheessitanii giraafiksii irraa ilaalaa. Mee isaan sunniin maal fa'a? Haati takka yoo maal taate carraa dhukkuboota kanneen godhachuu dandeessi kan jedhu ilaalaatiin ibsiname. Haa ta'u. Akkuma jenne dhukkubni harmaa kun namarraa namatti garagara. Namarraa namatti garagara ta'uunsaa kun immoo sababoota adda addaa waan jiraniifidha. Sababoonni adda addaa kun immoo sababa nuti jijjiiruu dandeenyuu fi sababa nuti jijjiiruu dandeenye jedhamee adda baafamuu ni danda'ama. Mee asirratti illee karaa nuti argisiifnu ni jiraata. Sababoonni nuti wanta kana adda baafnee too riskii sana riduusii gochuu dandeenyu yookaan hanqisuu dandeenyu warroota akkamiiti kan jedhu giraafiksii irraa achirraa ilaaluu dandeenyan boodatti jiru. Amma fakkeenyaaf dubarma ta'anii uumamuu isaaniitiif riskii tokkodha. Maaliifis dhukkubni harmaa kun harki 99 dubartoota irratti itti dhufnaa. Namni tokko carraa dhukkuba harmaa kanaaf saaxilamuu maalirra eege yookaan wantoonni dhukkuba kana saaxilan maal fa'a kan jedhuu fi of eeggannoo irraa taasisuu qabnuu fi akkasuma kan fooyyessuu qabnu irraa toora bilbila keenyaan namni jira. Heloo. Heloo akkam ooltan. Akkam jirtu fayyaa jirtu walaa barru. Nagaa galata. Fayyaa walaa barru. Doktar dubbisuu barbaadeeni. Hayyee tole doktar ammee wal dubbisaa. Heloo. Heloo doktar. Heloo. Heloo. Akkam ooltan. Nagaa galata waaqa. Nagaa gaaffii tokkoon qaba doktar. Eshi. Haadha tokkotu ture. Waggaa torban kana harmarratti xinnoo xofiyatte beektani. Waggaa torba. Eeyyee. Eshi. Achumaan xinnoo ahinoosis nirti. Dhukkubaadhuma deeme dhukkubaa deeme mallattoo homaan qabu dhukkubbii malee. Wanti dhiite hin jiru? Harma bitaadha mirga jala immoo bobaa mirga jala immoo mallattoon dhiitoo wayii jira. Han dhukkubu garuu harka mirgaati. Harma mirgaati. Han dhukkubu harka mirgaati dhiitoonis bobaa mirgaa jala jira. Mana yaalaa deemnaani dhibeen kun akka kaanseriin taa'ame himanii. Amma furmaanni isaa maal ta'a dhibeen kun immoo yerootti dhukkuba. Dhukkubbii qabu. Mallattoo dhukkubbiin qaba daftee darbe. Maaltu godhameefiitidha dhukkuba kaanserii akkan taane sana kan murteessan? Dhibeen kun hin mul'atu jedhanii carareen akka hin geggeeffamne immoo umurii wajjin kan walitti manne dhaadhan umuriin naannoo 30 naannoo 25 akkas. Carariidhaaf immoo umurii wajjin kan walitti manne itti manne. Tole waan asirraa isiniif ifu jira hordofaa. Hayyee mee gaafata keenya kanaaf gaafii kana deebifne yaada barru gorsas qabu gorsas gorsineetiin. Anisaan nu gaafatan waggaa 7 tureera jedhanii iitoo bobaa jala jira karma sana harmi mirgaallee dhiiteera jedhanii umriin isaanii garuu waggaa 30 jedhaniiru. Kanaaf namni kun mana yaalaallee deemanii kaanserii faana akka waliin qabannee itti himameera qorannoo godhame faana wal qabatee ta'u jechuudha. Akkuma jenne dhukkuboonni kun yeroo baay'ee dhukkubni harmaa kun kaanserii qofaarraa miti wantoonni baay'ee fiduu danda'u akkuma sila jenne kun moggaa dheeraadhaan waan tureef maal argisiisuu danda'a deevelopmeentiidhuma harmaa sana faana wal qabatee dhukkuboonni jiran jiru. Dhiitoon isaan jedhan illee gara bobaa jalaati malee harama keessa homtuu hin dhiitofne jedhani waggaa 7 muluummoo tureera. Kun waggaa 7 amma kana turuun kun illee maal argisiisa wanti sun beenaayin yookaan immoo wanta kaanserii faana waliin qabanne ta'uusaa illee carraan itti argisiisuu qabu ni jiraata. Yeroo tokko tokko immoo qorannoo dhugaatii tokko qofaan illee murteessuu dadhabuun yeroo itti jiraatu ni jira. Kanaaf fe'eedhaan yookaan siriinjiidhaan fudhatamee laallamee. Isaan yogguun itti murtaa'uu dadhabeetoo.
bakka sanarra bakka dito sanarra fudatame lalame yegguni timurta awdanda ulle ni jirata jechuda kanaf namni kuni radebi amelle yoro kunu kun ni subata tay radebi amelle ndagana lalamu cerra niqabata jechuda akka radebi le lalamu qabu jechuda me dukku kana kan asindura kan qone jira b9 ho kan kansari dukku wantane kan jinnu ray eyye abrabshin normal development and evolution isa kana me mali malatto isarra hay epsilon me malatto kun imani harmi yegu sadarka darga gumara kasi hammada kanito sadarka dullumara ganit jijiramaka sababin sa hormoni kama keset umma musana fawana wa walqabatu bechuda kanaf harmi roto kotoko itau danda achumat fibrous change fibrostic change gun lech keset gunit walitu fidu dande nyu nijirata chuda kanaf harmi kun jijirama sana kes dokum nijirata tokko runa tole hello hello kam akam jirtu fayya jirtu naga fayyara fayya wala barru enyu jedu hamzi ahmed esra harabgel tadoppa hamzi ahmed tole me doctor ojina say hay hello doctor hello saka naga galata waka ambe harman yakana gitta ko ko daje jabrena dukuma yero akama kam sinukuma gise faka buna dukuma yero ul faka dan sinukuma eshi amadikati eh natti hammeta olkonde mabqa ya dukuba kin tokondi indagin tumma qofti dige addaka yero akamnatti mesetten dige shawri senu ah yero amadikata senittamesa eh halanatti amada yo shawri senu ah ikalta bobaqya hala mangelmo itajira itanjira eh bitanakle amanguti raditonsun isna kunu jira amata lawa mokana gejira amata amakala magee jira ee kanatu baka inde bolot kumata awket ite mata aha ite mata inde balusi ammas manta achu bijen demoro ko khasati na kan ta bana lukwa aha har nimmo dabe dabe dukwa har terbe na dukwa bijen ka umet kam mata kata samma umuri shimeka umuri enke meka gidem ya for asindro de seta de jira manandura yero sana mudate turen yero kanida dukubetre itani go jar kubetre debe bade amanda gise lamma faul faul kana kukinar bani debe itinna mata itin de mata aw karma to mo gise ul faya dukuba mate aye sifipsina aye hamzia ahmed qarar geran ulte umuri shidi demi afuri aye asindro de sette yero asindro de sus ulfa yero qabdisanas harmi itas qaba kubis qaba yero amma ganu itonu kun akadrasan bada debu intura kuni mulatayet eye me khana ifagunu kunis malar gisisa iton kuni yero shen garat batodan nisanjel qabe yero dura de sesana bade tore amma modebeti namas iton kuni debi rat mulate kanaf ito nguni sizing sale dabala kan mammi sa dabala njiru jette achumat jira echo da sa ito nguni antef wanta kana yero era kan turu kana lalamun baaye barwachisa malifi kan yero era turu kun yero to yero hormoni sun bakasatti debu bakatti debu qabature ito sun jechu da altokoto komo maltu mama qam bakumata harma keessa yoggu hormoni sun gadibu akka bishan kufachu ta ele bakyafu danda woni jirata cystic change kan jennu kan jechuna bakita itokko anakasi kun le jirachu mala wantae fanakana kun mo kan naddabo qoratamu dan wantae yero dan qoratamun formata barbadu nama fayyada jede yada dubartota umri kan arat ultrasound dilallamun yero baye addabab ni baro fille nama fayyada bishan to kufa me jiramo ito ka gravratu jiramo wana kamiti kan jedo kuni addabab me lallamo fille odo lallamani baye san fayyadu danda achu garu yero ulfa kana harma hormoni qama namake dubartota kanin irra dabaludan walqabatetin itoni bawundanda yero murasambo badundanda garu itomni yero era turukuni hormoni jijiramni kuni ergatas gbayin bod badu abun kuni shakki wanbra taisawante latani osulalla mattani sirri afa ultrasound dam bekamundanda
asin duru wajal qabne ture isa gafatan kenya tokku gafateef wogga torba kan turu kan jedu kan isa wol qabsisi animo gafata sana gafi debif ni sana maddi isa ka wol fakkatu abruption normal developmental innovation ka jedu kun mal isu isa ifsa malatto kami qaba kan jedu san malatton kuniga akuma jenne yalqaba jolle darga gumarra kaase yerotti mucha horatan rakase hammada keto sadarka umuri sadumara sanarra gautti harmi kenyo kun hormoni sanafana jijirama de maichu jijirama kana kesa mo malto mama dito nun mama altokti debina. Hello hello akam jurtu fayya jurtu na gazana sawagayen wala barru aba bunjala ma sinneba tole aba tole doctor wajina sai. Hello. Hello doctor. Gafin ke samale ba? Ani obboletiko yeroba yi harbi she dukuba? Ai shi dukubi ya kamilati. Ino hospital tafin sa yero to ko tafin sa madai mana yana da tsutse. Kwaritsu mo she likin tsutu wai tenani yero fitti fo yi setre ammas de isu madade de ya dukubi. Era de de be ti ni she dukuba. Eh yes. Wanti di tay jira har masana jalatti. Wanti di tay mulatu hin jiru garu yero hospitalu yero sheni etti bubutu injabata nanon sun injabata. Eh yero madai sanatti mo kamala wayitu bayetre? Malan sun diga kama? Malichi diga in kabulaki. Ish. Eh yes. Ish senif devena kara. Tole sheed of the need warra ayye kunimmo malni fiita harmarratti anu oksisun jiraata himmada ga finsanga fatani kuni fiita harma kanarratti yerobaye wontonni umman jiru akuma jenne infection yo kanimmo hidradenitis kan jenne sun fiita harmarrai kaninni ka tokko kana lamma famo fangasun daddalle kanisan rattolona fiita harma sanarratti yerobaye kuni nyanyachu itau yerotokotokomo malalle kofachun jiraata ichuna kanafi yo infectionisana addabe qoratami addabe infectionisana qorcha warbatisu kenenafi ichuna enni kambra intradactal papilloma anijenne wakanimmo tishurumti ujummo harma kesatti guddatu sun yerotti cufeeto achi kesatti angalaan ummamusun cufe debeeto infectionichi tuume isaan oksisu deddebeetin kaajette tille magaan nugaafatti dhaggeeffattuun keenya kuni enni maal argisiisa yerotokkotti infectionii uuma debeechi bada ammas debeemmo wanti sun achiin bannetaanan debee carranti ka'u qabullee ni jira waan ta'eef lallamu barbaachisa inni sadaffa kanarratti anfidu pagitis disease of the breast oganimmo waan makka hoqto fakkate to harmarratti kan bahade allergy te egoga akachito fakkate kan harmto korrat harmo lamontane chu waan akasi kun lenjirata waan taif innimmo erobaye gara kanseritti charaji jirramu le qafa pagitis disease sunjechuda kanaf lallamun achira ndene tishun kuta fudatame kan sambilin jennu kun fudatame lalame addabafame yerotokotoko sarranu targino fangasile argun dandama tv ni le yeronti kan fidu dandaw ni jirata wante namni kun odo qoratamani deddeveni odo qoratamani formata wara argatu jedetan yada kanada nan isan gorsus tolemi gol magalatti jechuda namni tokko ufi satin ita qabacho kan mada qabacho kan kuba harma kan qabacho akamin qorachu danda ega gosota dadda tu jiru akatanti kuba harma kan waluma galat kanseri sa tau wanta kanseri intanis a tau akatanti baru dandeny gosota dadda jira inni tokko breast self examination kanimo hadoli dumti ofisaniti yoggu of sakatan nijira taachu inni kun akkamittida yero otikkate akka seerasatti maanni yotikkate nanno jiatokkot sanganatti devina mota nanno jiajian
amate of sakatau full leaf ndura dabatani of sakatau arbachisa yogu shauri fatan le harmasani sana lalu san barbachisa kambra kun ofisani ti yogutte dabafatan daichu kambra mo clinical breast examination kan yedamu kani hakimon ofisani ti qoranna gaggesan le nijira tawante sakana picture dan bo dattar gisi sun dandenya akata qoranna zani ey kanaratte kumar ginu kuni daranyo harma tisuf overray galu kan jedoda postering bakota dadatti la tafamaniru akuma fulle kanar argisi argin garajal qabaratti mani fulle fundura dabatani ovlalu harma zani sana kanawol ani dawti fundura tawlalu barbaachi sada harmi sani su wal fakkata kan jedo lalamun barbaachi sa bakkiche bakki jijirame way ito yo jirat bakki jijirame yo jirat yero dan garama na yala diemu barbaachi sa harka sani de to ko bichanti mudisani ragodani ol kasani lalalu barbaachi sa koni lalani kan addaba sanda debiemu harma sani kan nanne sanito arkan qaqabatani yo diton ke se jirata yo bakisan nokku jirata te bak kana kana addabaso akam as diagrami kana ratar gamutti of sakatawulle nidenda ujechu adbartu hala kanan ito yo jirat bakisan shakisizu tokko jirat garamana yala demani of sakatal sunne kanafu isakana bifa bratin isnif matasne irredebi isatin saganta kibtata fi jumata titti akada watan isnitasibna qalatti hati takka sa ti dauti fulallatu ufi ishite akamin akasakatou qabdu sirritti lalu qabdi sirritti madalu qabdi erga ita way argite ita sanaf mo ogesan irritti mariachu qabdi da me asindro wanjen jira sagantan saatin kenya wan tumuraru fi mali wontoni saatlota an kan jedudan isa sanan me saatlo wontot saani fi wontoni mahadulin kenya akasumas namoni ira wan kana ofratta argan irae gamu ka qaban yohan uf wan kana ratti shakamu ka qaban kan jennu me halalu durajal qabne turre wontoni san satila mali kan jedu san lalle turre risk factors worajennu kada jecha isan akuman durakase harm duwarto ta tawsani tokoda umurin shantama ol yogutan high risk group waraje da maneda kambra radiation wakana macarari dan yale vratif cararin fayedam harma fille cancer fidu danda mati sanira matira wal qabira ama mati tokko hadi tokko wakan first degree relative sayedam kana jechara mati yok wana kasika nakabat carran isan mati ra argachulle qaban okumni kunetti rufu dandawu ni jirata yero tokko mo genetics ido breast cancer anti genetics birkawan da tuwen jennu ni jiratu isanille kambra yero era da hormone tisatilam kun jechu mal jechu da dubartin tokko umuri jalqabat dafte to yo lagu argiti tae lagu argite lagu sunmo yero ande debi fayo tae yero era daf yo hormone sanatti satilam carran sheen dokuba kanseri arma kana de ummachu qabdulle ni jirata inne kambramo yo dafte dawu bat dwartin dok hormone chu fana ka wal qabatu dachu yo dafte ndie su tay nali parity late na parity kanjira mukune cha do muri soddoma oli robaye soddomishan oli nisan jedani yo dafte to ndie nyete carran sheen dokuba kanseri arma kana le develop gochu daf qabdu ni jirata kambra alkoholi waret utan ulfatina qama yo wal kaate wontoni kunikuni ni develop jechu da carra namni to dokuba kanseri kana isan kanino bak kan foyesnu fi kan foyesnu jen me akamin foyesne isan kanin kanin foyan kan jennu worota nuti jiru dane fakeya namni to so sochin sakama wajjete carran ni kanseri firatti su kawuni jirata alkoholin guyote carran ni kanseri arma kana firatti su leni jirata kanin bramo hormonal therapy kan jedam hormoni namota dullo manis la fensane kan chamni mudi sane kan jijiramne fille kan kenamu jira isa hirisu hormoni sane resul fatina qama irisu nyata madalawa
rajire samu nyaata cooman kan nyaachun baaye barbaachi sada jechuun ata ka wonto takka fraafre ku dura mu dura kan leo nyaanne carraanu titti of right sodaaf kan nu jiraata jechuun kanaafi dukuba harma irratti caalatti immoo ofii keenyaaf of sakatta'uun akka qabnuu fi mallattoo addaa hoo harma irratti agarsiise mallattoo sanaaf immoo ogeessa gaafachuu akka qabnuu fi wantoonni saaxiloo ta'an hedduun akka jiranii fi saaxiloo wantoota ta'an kanneen immoo kan fooyyessuu dandeenyuuf kan fooyyessuu hin dandeenye jedhameetiin kan jiru. Kan fooyyessuu dandeenyu keessaa haala jiruu keenyaa fooyyessuu sochii taasisu dursineetiin yeroo shawariseen yeroo adda addaa guyyaa guyyaan harma keenya sakatta'iinsa taasisu ofii keenyaa akkasumas immoo alkoolii yookaan dhugnu taa'ee alkoolii irraa of eegu yookuu dawaa adda addaa hormooniidhaan walqabatamu kan fudhannu ta'an isa sanas akkaataa ittiin fooyyessinu yookaan akkaataa ittiin xiqqeessinu akkaataa ittiin madaalu hojjechuun barbaachisaa akka ta'ee fi wantoota kanneen hoogoone harma keenyaarraa dhukkuba nutti dhufu hir'isuun akka dandeenyudha. Mee walumaa galatti har'a yeroo isaa yeroo gabaabaa waan qabnuu fi walumaa galatti gorsa maaliidhaan fidnee baana? Walumaa galatti wanti nuti gorsuu qabnu dhukkubni harmaa kuni dhukkuba baay'ee beekamaadha akka biyya keenyaatti harka dhibba keessaa harka 35 kaansarii deeziin dhukkuba harmaa kana. Kanaaf namni kamiyyuu yeroo waa'ee dhukkuba harmaa kanaaf waanuma kamiyyuu ogguu shakke gara mana yaalaa deemee dhaqee ogeessaa fayyaa mariisisuun isa tokkodha. Kan biraa immoo ofii of sakatta'u baay'ee barbaachisaadha. Ofiif dubartoonni yoo xiqqaate ji'atti al tokko of sakattaasisuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo danda'ame immoo hoo'aalli isaa mijaate waggaatti al tokko ogeessa fayyaatiin sakatta'amuun barbaachisaadha. Irra jireessa immoo namoonni zarii isaaniirraa yookaan immoo maatiirraa dhukkuba akka kanaa kana qaban immoo umurii jalqabaatti illee ka'anii yoo sakatta'aman baay'ee gaariidha. Kan biraa sakatta'amuun kun maaliif barbaachise kan jedhudha. Sakatta'amuun kun namni barbaachisuuf yeroodhaan yoo sakatta'aman yeroodhaan yaala argatan dhukkuba kanarraa carraan fayyuu carraa yeroo dheeraa jiraachuu illee barbaachisaa jechaadha. Namni yaala kana seeraan hin arganne avireejiidhaan akka qorannoowwan adda addaa ka'anitti yoo baay'ate waggaa lama tuqaasha waggaa lamaaf ji'a torba ji'a saddeet kana darbaan jiraatu jedha qorannoon jiru. Kanaaf yeroodhaan yaallamanii yeroodhaan furmaata argachuu waan danda'amuuf haadholiin keenya warri dhiiraas yeroo kanarratti xiyyeeffatanii oduu sakatta'insa gaggeessanii baay'ee gaariidha kan jedhudha walumaa galatti kan nuti. Dooktar Taaddasaa Ejjataa ispeeshaalistii wal'aansa baqsanii wal'aanuti hospitaala riifaraalaa yuunivarsiitii Amboo irraa iddoo kanatti argamaniitiin yeroo isaanii qaalii kana akkasumas dadhabbii qaban asirratti dhufaniitiin gorsaa fi isin wal'aanuudhaaf asitti argamu isaaniitiif baay'een galateeffannaanii nu galateeffadhaanii nutis ergaa keenya arraa kan jennu fayyummaan harka keenya hunda keessa jira waan ta'eef nuti fayyummaa keenya eeguudhaaf immoo sakatta'iinsa dhuunfaa keenyaa akkasumas gorsa asirraa arganne kana hojitti hiikuu qabnaadha. Namoonni mallattoo akkanaa kana ofirratti argitan immoo ogeessaa mari'achuudhaani ogummaa sanirraa akka isiniif qoodan waan isaan qoodan san irratti immoo gochaan mirkaneeffachuun fayyu buleessummaa keessan mirkaneeffachuu dandeessani. Hayyee kanaafuu qophii keenyaarraa asuma irratti xumurra. Qophiin kun irra deebiin isaa guyyaa kibxataa sa'aatii 10 booda akkasumas jimaata sa'aatii 10 booda isiniif tamsa'a akka hordoftani. Kana caalaas yeroo biraa irratti mari'anna. Doktoriin baay'ee galateeffannaa. Galatooma. Hayyee. Ogeessota keenya hundaa daraktar keenya akkasumas ogeessa kaameeraa keenya injiinaroota keenya hundaa galateeffachaatiin oduun amma itti fufa. Kun sagalee ummataa sagalee keessanii oolmaa gaarii isiniifaa ta'u fayyaa ta'a.